takkittiin mul'attu malee waan abbaan fedhe bitaa mirgaa waan fedhe yoon anje an takkittiin duraan mul'attu san malee waan biraa ijaanii sin harku gurraanis hin dhagahu. Maali takkittiin san ammoo saabni kiyya bakka san keessaa gartee bakka heerumaa ijaanii maqaa gartee qeessuu san gartee. Intalti tummarraa amma dura akkasina xiqqeessiteetiin nama duratti akkaan ol godhadhee itti dubbadhu wallaalee gurbaanii. Shayxaanaaf niin fuudhaa haana heerumuu jettee. Sheekha siiriin deemuu sanaaf otoo sanoo. Isii fi gurbaan gartee silaa gartee gurbaan rakkoon baana san waliin xiqqeenya gadi caalaa gabbara nyaata hangaddiin hangana hin jaatakatti hangabbara saayiba kiyyarraa hin gabbara nyaadhaan saayibni kiyya akkamitti heeruma dhiira akka xiyyaati ni fuudha malee ammallee deebiinii ammaatis jawaadiin ni heerumaa tanaan sammuu na tuuxanii mataa ganna caccabsiisanii mataa gannan qabachiiftan alhamdulillah rabbil alamin baga rabbiin dirree saaxilii isa baase harka shayxaanaa sanii galee maatii wanni waan sangoota inni beektaa wanni guddaan kiimiyaas taate hafarsaas taate caalaas taate maawardis taate jawaadees taate sodaa kiimiyaatiif kiimiyaa sodaattee jecha san jettanii fudhattaniis dhimma keessanii anallee mataa kiyyarraa qabi furmaateen haqa namaa yookaan waan isiin galchine keessa akkanuma seenee gartee miti dhimma namaa keessa seenee jeequmsa hin uumuudha. Ammoo abbaan barbaadee dhufeef biraan jiraadha wanni isin goote haqasiiti amma fakkeenyaaf caalaan dhugaadhaa isiin haa jallattu malee jaarsasiiti moo jaarsasiiti caalaan jaarsasii ta'uu isiin kaadde furmaateen caalaan jaarsasiiti miti hin jenne bara qabachuu wallaaltee akka ilma namaa wajjin jiraachuu wallaalteedha malee. Akkasumallee san waliin way dhuftee furmaateen duba caalaa intala tana jaartiin godhatiin eegal lakkisii jettee dhuftee bultii isiin diine bara garuu ammoo furmaateen wanni jettee. Na achitti haa fixatanidha abbaa fixatanii ammoo abbaan barbaadu isinis yaani mushaakilu madeefoonni isin jettee waan biraati osoo hin ta'in garuu mushaakilli gaanii dhaabbachuuti deebi'an sani isiin nurra isiidhe qabattee sodaa seeteeti furmaateen isii sodaate seetee bararaa dhuftee bar bakka sanii guyyaa jawaadee silaa qabamu taa'u kana yaaba immoo basaasanuma qabdi immoo niin qudhee fi kam walii qudhuunis bareedaa beekama namaaf qudhuun bareeda maaliif abbaa jibban hakan jibbanii rakka dhageessisa. Abbaa jibban hakan jibbinii rakkaa jira. Hangam takka isiin basaastu fattaala magaalaa tana keessa diriirfattee jirti intalti tun lafa hidhattee. Caalaa duba bifa kanaan harka deebistee isiin mootummaa gabroonfataati bara. Sanuu waan rabbiin hin feene saniin aboomena dhiisii haa mataa kanan ogusin kan rabbiin san keessaa na baasee arraan tan ilma namaan na dabalee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أما اللي ردي بين جاء الحمد لله رب العالمين ربي قالني يا جو قالوا خلنا جوادي الكعبة والله الحمد لله أما قايسي دانغرتي أمتي ولي بانو اللي جنا الرمبو تنافس دين قد واني سدام مدة تكاجرا إيجا جوادي الكعبة هماتي ساقة سدي بيها تاتم بانتو أما تركام في برا شوران سكوفا دران جوادي نسرك سيني يسير كتروي ميسا أيوة لا يا رأس أنت تركام في برا شوران سندي وان جوادي سندي دوغاراتي سندي بدوس سندي بدوس سندي بدوس وانت كان نكابو جرام ملء وانت كتير نكابو جرتو ديمان دينغتا خيسان ستي مدزان ديمتا كوچان خيسان ستي مدزان غلمان گيسه تانان نمان گيسا سودا ابا فيته هنكبو انغما خيان فرماتين دلا كايسيتي فرا دوركيتي فرا دوركيلي ملء چالا راقام فته چالا نمو فته والله فرماتي يبدو بندي عرف فيته تيلل لين كنو جوادي داوان جتين نگيسه تمام جوادي ما يانجتين نگيسه بر چالان yoo ati gartee isin tun intala ati gartee namni deettee tarkaan fi rakka fudhattu taate caalaan booda gameesii garagalee sitte si afaan garagalaa waan jiru takka haa jettuu baga jettee garuu rakkoon qabu maaliif jette jechi jee dhorkuus hin danda'u haa jettu waan irraa jetteefis isiitu beeka waan ta'eef garuu caalaan nama sanii miti gubattee nagarree ibiddaan taphattee jee namtichi namni ija takkaa cirrachaanii taphaata. Namni jeta ka cirrachanii taphata ijji takkittiin yoo dhaamte barkute an akka nama ija takkaasanii cirrachanii isin taphadhu takkittiin ani irraa hafuu hin dandeenye dhimmaan deengadda keessaan sibira kaayyadhe sanii jee ol baaseen dubbadhaasa. Hin dubbattuu narra kaayin jee barsan. Waan takkittii san goonaan. Niin godaa narra kaayin. Takkittii san qofaan na qabee naan taa'u jirra tasanii ala. Naa beeka san booda waan hin godhoonis. Niin godaa jee san naa basiitaa. Si basiitaa? Si basiitaa ta'uu mee akkamiin agarsiista tuba? Hojiinis agarsiisarree. Narraan tursiisirree waan biraa jiran dubbiin karaa biraa deemu jirti. Hayi.
eeganii fi gartee wanni taate booda waan si dhibaatii miti. Yaa kan yoo nasirraan dalayne yoo nasirraan dalayne jiraaddeetuma wal hubannu. Haaromfachuu jirtiin siin jee baroo soo haaromfattee ifa harkaan galchine carraa kana fayyadami. Isiitu isii haaromseetiin isii garsiisuu ta'a. Atis carraa kana fayyadami waan gootu san godhi san booda karaa tarkaanfii seen. Tamu. Yookaan galii furmaatee biratti isirraa xiqqisoo muuxannoo fudhadhu jeelummaa tan sodaattuu dayni sodaattuu caalaa garanii. Sodaan qabu. Caalaa mee wayii nyaachisanii waan dara dubbisanii siin jechuu jira maardi. Sodaan qabuun jira bara. Awwaan na nyaachistee garaa qaysana jira. Sakai sabata haa caalaa. Akkamiin jaaduu beelaan kammaa isumaa sodaachaa wala umriiti yoo guutuudha. Hai bilaashuma namni nama sodaachaa wala duba. Bara ammaan tana. Sodaachuun qabduun jee bara ammoo. Ambar sodaasii lubbuutiin jirti yaafuu. Maaliif sodaatame ammoo? Isii harkan jirtu. Awwaali sodaattuuf maal immoo? Animmoo. Kunuun silaanuu barbaaddee waanuma barbaaddu. Waaniin keessa dabreen beekaa. Namni isiin barbaaddu furmaatumaaf jawaasi. Saba hojii ameeka guutuu akkanaan teessa quban qabdu lubbuufiin sodaadhaa barmaadhi. Lubbuufiin sodaadhaa wanniin akkasitti wayiwaadhee si akkana taanaan sirraan kaanne laa. Lakkii. Ni qabdaata sirraan kaane siirii si dhugumatti. Siiriin qaba jechuun hiyyaa mateen. Alhamdulillah rabbil alamin. Maal kuma sanuu siiriidhaan irra dhorkachuu jirti jettee. Jettee miti dhugumaan siiriin si sirraan keeni wallaahi. Beetee qaatis namni man tokko keessa hojii galu qaafeetu garan na nyaachistee jiraachuu maltii feetuun obaastee ta'uu maltii. Dhugumaan sa keessaan bahini. Alhamdulillah rabbil alamin yaa fayyaan qaba garuu hijibuudhis gaarii miti. Dhiiroo carraa namaan kan nuti siirii wanni jaantuun. Jechuun osuma si jirtu akka nama normaaliidhaa waan akka ittiin jirrettis jiraachuu ni dandeessaa bakka sanii guuteente. Hin beekoon tan. Akkumaan hima karaan sirraa himu qabu. Yoo karaan sun fa'aa jiraatee gartee siiriin tun gartee yeroodhaaf beekaa carraa namaa kan itee boodachii gisee isiin itti micciirte maas kan akkaatu taateen beeku fa'aa malee. Marshii isii harkaa qabeetta. Yoo marshii isiin harkaa qabaatte fa'aan beeku malee ammaaf alhamdulillah rabbil alamiini. Akka laaltee agartu kanatti kam jaalala. Jurjurrummaa ni qaba amala jurjurrummaa nama waatti jiranii ni fakkaata akkuna laaltu. Hangana hojii jirtu kana. Ammaaf normaal waan jiraan. Ammaaf normaal lumeerta garuu. Akkas taanaan gaa uumaan irra hin jiran jechuudha. Bakka taana nu shakkisiftee malee bakka isiin sodaa. Amma garuu haaromsitu jiran. Arrallee himiyaan sodaachuu jira bakka itti wanni sodaachuu jiruuf. Mee waa hundaafatu waan isin jee kana xumurii. Anoo kan qabne sodaasiidha. Sodaasii waan qabaanne waan isin jee kana xumuriiti kan tokko nu baasa. Hin xumura narra kaayin jee bartan. Furadhu tarkaanfii arraa boruu mitiiti. Bakkiin irraa sodaachuu jiru wanni mataa naga qabachiisee bakka takkitti isanii bakka maan keessaasitti maddeessanii. Abshir. Hangame abshiriin tun. Abshir wallahi. Hayyagaa furmaateen si dura bahuu deemti kamerraa laaltee tarkaanfii isiin fudhachuu deemti waan inni amma godhi isiin jeessa fudhachuu jiru kana gartee sodaattu. Sodaattu nagaranii. Sodaattu jettee na rabsirree namni nama baa. Sodaattu nagaranii. Nama godhennaa inni amni nama kasa caccabsaa sodaattu ennaa sodaadhaatu. Ay, an sodaadhu siin jechuutti hin jiru bara. Waa sodaadhu ennaa sodaadhu. Dhalaadha isiin tuni. Sodaadhu jechuu. Dhalaadha isiin tuni. Namni abshir namaan jee hamilee nama godhan akkaan beekutti. Barra maali isiin jechuu jira san? Tasanii alaa waan hafe anaa xumuraate takkitti tana xumurii isiin jee dirqama sirra kaa'e. Niin xumura jee bar. Narra keessee miti. Dhiisi jee nagatti. Asirratti hin dhiisaa. Aywa. Ayyee asirratti hin dhiisaa. Gamanumaanuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya arragaa guyyaa gammachuutii caalaan haasawaas waliin laaqaa deemu jira beekanii. Haalaaqu irra laalina. Fetannaas arrabsaa, naas faarsaa, naas qeeqaa ni furadhaan gama hundaanuu. Maaliif? Hedduu takka waan inni isin jaaladhuuf jecha. Kaayoon tiyyata duraa galma naa geesse ta dhiyoota nagartee torbee kana arrabaa fi waan hundaa'uu na baadhachiistee obsana gadhiiftee takkittii na mul'attu malee waan abbaan fedhe bitaa mirgaa waan fedhe yoo naan jee an takkittii na duraa na mul'attu san malee waan biraa ijaanii sin harkuu gurraanis hin dhaga'u. Maali takkittiin? Takkittiin san ammoo saabina kiyya bakka san keessaa gartee bakka heerumaa jaanii maqaa gartee qeessuu san gartee. Intalti tummarraa amma duraati akkasii na xiqqeessiteetiin nama duratti akkaan ol godhadhee itti dubbadhu wallaalee gurbaanii. Shayxaanaa fuudhu. Niin fuudhaa haana heerumuu jettee. Sheekha siiriin deemuu sanaaf otoo sanuu. Isii fi gurbaan gartee silaa gartee. Gurbaan rakkoon baana san waliin xiqqeenya gadi. Caalaa gabbara nyaataan gaddiin hangana hin jaatakatti. Hangabbara saayiba qiyyarraa hin gabbara nyaadhaan. Saayibni qiyya akkamitti heeruma dhiira akka xiyyaati ni fuudha malee. Ammallee deebiinii ammaatis jawaadinni fi heerumaa tanaan sammuu na tuuxanii mataa ganna caccabsiisanii mataa gannan qabachiiftan. Alhamdulillah rabbil alamin. Baga rabbiin dirree saaxilii isa baase. Harka shayxaanaa sanii.
galee maatii isaa keessatti.